الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Recording in progress. وعلى آله وصحبه أجمعين. كن تفسير سورة الحديد، تفسير سورة الحديد. ربين كنا كنجد. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا. من eenyume، من eenyu، eenyu، ذا kun، من ذا، من ذا، من eenyu، ذا kun، الذي إني يقرض الله، يقرض liqeessu، الله rabbiif، قرضا liqii، حسنا dansaa ta'e. من ذا الذي mee eenyu، الذي إني يقرض الله rabbiif liqeessu، قرضا حسنا، قرضا liqii، حسنا dansaa ta'e، فيضاعفه ka duuba dachaa isaa kan godhu، rabbiin ka wayta galchuuf dacha dachaa godhee isaa kennu، فيضاعفه kan dacha dachaa isaa godhu، له isaa، فيضاعفه kan isaa dacha dachaa godhee kennuuf، له isaaf nama liqeesseef saniif، وله ammas isaaf، أجر galata، أجر mindaa، كريم guddaa ta'etu jiraaf. Namni akkasii eenyume jechuu. Allahu Akbar. Akkana duuba liqaan waan galu wahiiti. Liqaan waan galu wahiiti. Rabbiin rakkatee liqeeffataa miti. Namni waa kennatee sadaqatee rabbii jecha kan ammoo rabbiin guyyaa qiyaamaa dacha dachaa isaa kennu jira jechuu bar. من eenyu، ذا inni jechuu dubbiin keessi. ذا، من ذا، من eenyu، ذا الذي inni يقرض liqeessu، الله rabbiif، قرضا liqii، حسنا gaarii ta'e، duuba فيضاعفه kan liqii san dacha dachaa godhu، فيضاعفه kan dachaa godhu، hu liqii san، فيضاعفه kan isa dacha dachaa godhu، له isaaf nama liqeessisaniif، وله haala isaaf، أجر، وله isaaf، أجر galata، كريم guddaa ta'e jira. كريم kan guddaa ta'e jira. Namni akkasii eenyu jee سبحانه وتعالى. Asirratti yaadattu seenaa Abaddaxdaax nama jedhamu saxaabaa keessa. Abaddaxdaax jedhama. Abaddaxdaaxin kun "يا رسول الله، si rabbiin liqaa nurraa fedhaa?" jedheen. Ee, rabbiin liqaa fedhaa jee rasuulli عليه الصلاة والسلام. Hin beekan jarri gaa liqaa akka rakkateen hin gaafan. Rabbi سبحانه وتعالى rakkatu wayitti naajamu. Jennaan "يا رسول الله، ooyiruun tiyya sun rabbiif jee liqa. Ooyiruu tiyya liqaa rabbii kennee" jedhe. Ooyiruu ajaa'ibaa kan timirri mukni 600 keessa jiru. رضي الله عنه. Kun "يا رسول الله، liqaadha" jedhe kun. Rabbii liqeessa jedhe. Yeroo inni akkana jiru kana ilmaan isaa, maatiin isaa, ijoolleen, haati warraa. Ummu Dahdaah illeen keessuma jirti. Achi fiigaa dhufee itti lallabe. Yaa Umma Dahdaah, yaa haadha Dahdaah, ooyruu keessaa bahi, Rabbiif liqeesse, ooyruu keessaa bahii jeen. Radiyallahu anha. Isiin illeen isii abbooti fayyaa qabda, ilmaan tan akkam goona maali hin jenneen, tikas tasaa akkamitti osoo naan hin mari'atin qabeenya anaaf ilmaan keetii kennita maali hin jenne. Qajeeltuu gaa, jallattuu ammaati miti bara. Osoo tammaa taate hoo fitnaa guddaa dhufa. Ee abboo, milkooftee jettee, mee xiqqoo na eegi, ijoollee keessaa fuudhaa jettee, meeshaa fudhee ijoollee fudhee jettee keessaa baate. Radiyallahu an Aba Dahdaah wa an Ummi Dahdaah, Rabbi lachuu irraa haa jaalatu. Akkas dalagee bar. Eegasii osoma Rasuulli jiran amrii ta'e Abu Dahdaah. Rasuulli irra dhaqee janaazaa isaa deemee reeffa isaa irra salaatee deemee waan jedhe: Kam min cidqi radaahin, hagami hagam dameen ulfaattuu taate, kan dameen fireedhaan akka ajabaa kanatti ulfaattu hagami hagamtu jiraaf Abu Dahdaahiif jedhe. Jannata keessatti damee timiraa, damee muka nyaatamu hagami hagam qaba jedhe, argate jedhe. Kan ammoo radaahin ulfaattuu taate, kan dameen sun fireedhaan ulfaatte hagami hagam argate Abu Dahdaah jedhe Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Akkas dubbiin keessa eegala. Amma yoo ati waa kenna jette, maal abboo, ati fayyaa hin qabdu, ati homaa hin beektuu siin ji'a. Gowwaan illeen hiriyaa haa ta'u, nama kan kee haa ta'u, ati fayyaa hin qabdu siin ji'a, beekta. Eegala walitti hin dhiisan. Abbaa warraallee itti hin dhiisu, haati warraallee itti hin dhiiftu, hiriyaan namatti hin dhiiftu. Namni yeroo ammaa waa kennatu Rabbi jecha bara uf qabeeyyaa Allah kennata bara. Osoo gamaa gamana shakkamuu, arrabsamu, yaa subhaanallah. Akkana yawma tara almu'miniina walmu'minaat, udhkur, mee dubbadhu, yawma taraa, guyyaa gartu, almu'miniina, mu'mintoota dhiiraati fi walmu'minaati, mu'mintoota dubartii. Mee guyyaa san dubbadhu yaa ergamaa kiyya Muhammad, yookaa namni biraalleen dubbadhu mee jechuu. Guyyaa Rabbiin liqaa hagana ga'u kana dacha dachaa godhee deebisu, fayudaa'ifahu, kan dacha dachaa isa godhu, lahu, isaaf, walahu, haala isaaf taheen, ajrun, galanni, kariimun, guddaa ta'e. Yoom? Yawma tara almu'miniin, yawma, guyyaa Rabbiin dacha dachaa godhee isaa kennu. Yawma taraa, guyyaa argitu atin jechuu yaa ergamaa kiyya Muhammad, almu'miniina, mu'mintoota dhiiraatii fi walmu'minaati, mu'mintoota dubartii guyyaa argitu san. Guyyaa san Rabbiin mindaa guddaa isaa kennee dacha dachaallee isaa kennaa jechuu. Yookaan immoo udhkur, yaadadhu, dubbadhu, yawma taraa, guyyaa argitu, almu'miniina, mu'mintoota dhiiraa, walmu'minaati, mu'mintoota dubartii illee, yas'aa nuuruhum, yas'aa, haala saffisuun, yas'aa, haala deemun, nuuruhum, ifaan isaanii, bayna aydiihim, isaan duraa fi wabi'aymaanihim, isaan mirgallee, kan ifaan isaanii isaan dura ifa'aa deemu saffisaan, akka isaan jala tarkaanfataniif ifaan saffisaan dura deema, akka isaan lafa arganiif. Dukkana beeki, dukkana takkaa hin argamintu argama yeroo san. Subhaanallah, maal jennaan? Rabbiin keenya isaa dukkana uume achitti illee hoo dukkana kanaa olii fidaa jedhan. Subhaanallah, laa ilaaha illallah, dukkana hamtuu bar. Mu'mintoonni gaafas Rabbiin ifaa kennaaf, ifaan dura isaaniitiif mirga isaanillee kan jiru. Yas'aa, haala saffisaan deemuun, nuuruhum, ifaan isaanii. Bayna aydiihim fuuldura isaaniitii fi wabi'aymaanihim mirgoota isaanillee gara mirgaa ka isaanillee bushraakumul yawm malaayikaan isaaniin jetti bushraakum gammachuun teessan al-yawma har'a jannaatun ashaakiltiiwwan tajrii ayyaatu har'a wanni isin gammaddaniin jechuun taquulu lahumul malaa'ika malaayikaan isaaniin jetti maa tubashsharuuna bihi al-yawma wanni isin har'a ittiin gammachiifamtan jannaatun tajrii jannatoowwan ashaakiltiiwwan tajriyaatu akkana bushraakum gammachuun teessan al-yawma har'a jannaatun ashaakiltiiwwan tajrii tasiilu tan yaatu min tahtihaa jala isi'ii al-anhaaru laggeen khaalidiina fiihaa khaalidiina haala hafoo tayaniin fiihaa isii keessatti kan keessaa hin baane ee isin khaalidiina haala hafoo taataniin isin yaa mu'mintoota malaayika je'aanii bar khaalidiina haala isin hafoo taataniin fiihaa isii keessatti. Duuba zaalika sun huwa inni alfawzu alcaziim alfawzu milkii alcaziimu guddaa tahe. Yawma yaquulu almunaafiquun yaadadhu udhkur mee dubbadhu yawma guyyaa yaquulu je'u almunaafiquuna munaafiqoota dhiiraatii fi walmunaafiqaatu munaafiqoonni dubartii lilladhiina aamanuu warroota amananiin guyyaa warri san warroota amananiin je'an dubbadhu yawma guyyaa yaquulu je'u almunaafiquuna munaafiqoota dhiiraatii fi walmunaafiqaatu munaafiqoonni dubartii lilladhiina aamanuu warroota amananiin waan isaan je'aniin unzuruunaa nu eegaa yaa warra islaamota mu'mintoota dhuga'aa kan Rabbiin ifaa isinii kenne unzuruunaa nu eegaa naqtabis hin qabsiifannaa min nuurikum ifaa keessanirraa unzuruunaa nu eegaa naqtabis hin qabsiifannaa hin fudhannaa min nuurikum ifaa keessanirraa guyyaa isaan warra amaneen jedhan munaafiqoota dhiiraa fi kan dhalaadha. Qiila urji'uu qiila hin jedhamu malaayikattu je'aan yookaa mu'mintoota je'a. Qiila je'ame ormaa munaafiqaatiin qiila je'ame irji'uu deebi'aa waraa booda keessanitti irji'uu deebi'aa duuba keessanitti bakka irraa dhaabannee irraa kaatan bakka mawqifa mawdaa mahshar ka jedhan san achi deebi'aa achi argattanii amma qoosaa qishnaatti godhan yookaan ammoo duubatti addunyaa deebi'aa achirraa hojjadhaa ifaa fudhaa koottaa jechuu maal jennaan qishnaam hin dadhaban gaaf duraa ga warri munaafiqaa eegattaa munaafiqi dhiiraf beeraa gad hin taa'u ba baalage jechuun ummanni kun ummata baalagummaan isaanii subhaanallah Allahumma innaa na'uudhu bika min annifaaq. Kanaaf guyyaa san qishnaan itti godhama. Qiila hin je'ama irji'uu deebi'aa waraakum duuba keessanitti faltamisuu barbaadadhaa nuuran ifa faltamisuu soqadhaa nuuran ifa achi deebi'aati. Faduriba dhawame beeynahum hedduu isaanitti bisuurin haxiriidhaan bisuurin jogolaan akkana jechuun faduriba ijaarame. Beeynahum, hedduu isaanitti, hedduu mu'mintootaati fi munaafiqootaatitti. Bisuurin jechuun baa'iin tun zaa'ida. Faduriba, buniya, ijaarame, beeynahum, hedduu isaanitti, bisuurin, suurun, haxiriin, dallooyni dhawame ijaarame. Warri mu'mintootaa ifaan saffisaa waan deemaa jiruuf saffisanii dabran riqicha siraaxa jedhamu gubbatti. Ifaan jarri ifaa Rabbiin ifaa kenneefi dabran. Warri munaafiqaa duubatti hoo dukkana keessatti hafan. Dukkana yennaan ta addunyaa tana hin sehina, Rabbi najaa nu haa baasu. Yedduu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hoo haxirii guddaa godhee jechuu, jogola guddaa ka isaan achi bahuu hin dandeennen. Beynahum, beyna almu'miniina walmunaafiqiin, yedduu mu'mintootaaf munaafiqaatti, duriba, dhawamee jira, beynahum, jedduu isaanitti, bisuurin, suurun, dalloofni, haxiriin, lahu, isaaf tahe, baabun, balballi, haxiriin balbala qabu, baaxinuu, keessi isa, keessi haxirii sanii, baaxinuu, keessi dallawa sanii, fiihi, isa keessa, arrahmatu, rahmata jira, jannata jira. Keessi isaa gara warra mu'mintootatti aanuni jannata jira jechu. Lahu baabun, isaaf balballi kan tahe, baaxinuhu, keessi isaa, keessi dallawa sanii, fiihi, isa keessa, arrahmatu, jannata jira, kan jannanni jiru. Wa zaahiruhu, gubbaan isaa gara achi aanun, gara warra munaafiqaa fa'atti aanun, min qibalihi, gara isaatitti, alcazaabu, cazaabni kan jiru. Wa zaahiruhu, gubbaan isaa garri achi aanu, min qibalihi, kallattii isaatiin, jihaa isaatirra, alcazaabu, cazaabni kan jiru, azaaba jira. Ya subhaanallah. Yunaaduunahum, isaanitti lallaban warri munaafiqaa. Duuba yunaaduuna, in lallaban, hum, isaanitti, mumintootatti lallabanii. Wanni isaan jedhan duuba: alam nakun ma'akum, si nuti isi wajjiin hin taane, yaa warra amantoota, yaa mumintoota? Alam nakun, si nuti hin taane, ma'akum, isi wajjiin? Ambana isinum wajjiin salaataan turre, nusallii ma'akum wa nasuumu mitlakum, akkuma keessan salaataa, isi wajjiin salaataa, akkuma keessan soommanaa hin turre isii jedhanii itti lallaban. Yunaaduunahum, isaanitti lallaban, warri munaafiqaa mu'mintootatti lallaban. Alam nakun, sii nuti hin taane, ma'akum, isi wajjiin, addunyaa keessatti isinum wajjiin ta'an turre nuti? Qaaluu, ni je'an mu'mintoonni, qaaluu, ni je'an, balaa, eeyyeen, tahuu hin dhabne, een wajjiin taatan? Qaaluu, ni je'an mu'mintoonni, balaa, ee, tahuu hin dhabne taatan. Qaaluu, ni je'anii mu'mintoonni, qaaluu je'an isaaniin, qaaluu je'an, balaa, ee, ta'uu hin dhabne taatan. Walaakinnakum, haa ta'uu malee isin, walaakinnakum, haa ta'uu malee isin, yaa warra munaafiqa, fatantum, qormaattan, anfusakum, lubbuu teessan, fatantum, ni qormaattan, qorannoo keessa galchitan, anfusakum, lubbuu teessan. Ahlaktum jechu fatantumuuhaa binnifaaqi, munaafiqummaan qormaattaniiti, ahlaktum, balleessitan, anfusakum, lubbuu teessan. Walaakinnakum, akkana haa ta'uu malee isin, fatantum, qormaattan, ahlaktum, balleessitan, jalliftan. Anfusakum lubbuu teessan. Watarabbastum badii eega'aa turtan. Watarabbastum badii nutti eega'aa turtan. Akka namni Rabbitti amane rakkatu, balaa wahii itti buutu, lafarraa dhumatu kana eegaa turtanii yaa warra munaafiqaa. Munaafiqoonni daa'iman maqaan si waliin jiran malee isaan icitii kaafiraa kennuu, yoo kaafirri injifate gammaduu, yoo kaafirri waa argate gammaduu, yoo mu'mintoonni waa argatan rifatuu, yoo injifannoo mu'minni argate mu'minatti aaruu, warra kaafiraa wajjin mu'mina arrabsuu, rakkoo mu'minatti yaaduu, isaan waan kanaan beekaman. Kanaafuu isin watarabbastum badii nutti eega'aa turtan, wartabtum shakka'aa turtan, waan diinaadhaa dhugaadhaan murannoodhaan garaa tokkoon itti hin amanne. Watarabbastum hamtuu nutti eegaa turtan, wartabtum akkasumallee shakkitan, waa'ee tawhiidaa, waa'ee diinaa, wartabtum shakkitan. وغرتكم الأماني وغرتكم إسن ديده وغرتكم إسن قيوم سته الأماني هويل وهو قفت كنمان وغرتكم إسن دقده وغرت دقدكم إسن الأماني دري akkanumaan dharaawuma argitan hawwu, wama ittiin gahin waan geettan sehu, mu'mintoota wajjiin jiraachuu keessan kana ammoo keessan munaafiqoota taatanii kuffaara waliin jirtan, waan mu'mintoonni argate hima arganna jechuutu isin daqe. Wagharratkum isin dayde al-amaaniyyu hawwiileen kajeellaaleen kijiba al-abaaxiil hattaa jaa'a hanga dhufutti amrullaahi ajaji Allah hanga jaa'a dhufutti amrullaahi ajaji Allah duuti haga isinitti dhuftutti hattaa haga jaa'a dhufutti amrullaahi ajajni Allaha. وغرتكم إسن ديدي الأماني الأهواء هويل كيسن كنوان هويتن كيسن موان غارين هجن حتى جاء هم تكتي الأماني حتى جاء هنگ تكتي أمر الله أجني الله دوتي يجو أغدوتنت أمس وغركم إسن دقه وغركم إسن دقه بالله ربين الغرور دقان شيطان يجو كنما دقودان بكم شيطانا وغركم إسن دقه بالله ربين الغرور دقان أكم جي ربي سين دقي ربي غفور رحيم سين جي شيطان ربي غفور أرارما رحيم الرحمة قد مال قوتن جدي وان ربي كان كسين لش قوتن قدي ربي سين دقي رحمة ربي تين سين دقي وغركم إسن دقي إسن جني بالله ربي الغرور دقان شيطان يشوف اليوم مرة لا يؤخذ اليوم مرة أكثر سان جامع فاليوم مرة لا يؤخذ هنفودم منكم إسن الرافدية متبتي. Kaffaltii wahii kan isin kaffaltanii if baraartan hin jiru. Falyawma, hardhan tana, laa yu'khadhu, hin fuudhamu, minkum, isinirraa, fidyatun, yaa warra munaafiqaa, hin fuudhamu, minkum, isinirraa, fidyatun, kaffaltiin mata biti, walaa min alladhiina kafaruu, akkasumallee warroota kafaranirraa hin fuudhamu isiniif warra kaafiraallee, walaa min alladhiina kafaruu, jarreen kafaran irrallee hin fuudhamu. Ma'waakum, deebin teessan, annaaru, ibidda. Ma'waakum, marji'ukum, deebin teessan, annaaru, ibidda. Garri isin itti deebitan, xumurri keessan, annaaru, ibidda, ibidda seenuudha. Hiya, isitu, mawlaakum, jaalallee teessani. Hiya, isitu, mawlaakum, isiniin male. Wabi'sa, waa hammaate, almasiiru, deebiin, hiya, isii ta'uun. Hiya, isittu, mawlaakum, ahaqqu bikum, isinitti haqa qaba, isitu isinii mala jechuu. Hiya, isitu, mawlaakum, jaalallee teessanii isinii mala, awlaa bikum. Wabi'sa, waa hammaate, waa fokkate, almasiiru, deebiin, hiya, isii ta'uun jechuu. اللهم إنا نعوذ بك من النفاق والرياء والخيانة. اللهم إنا نعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Record.